Dubaroota Oromoo kan magaalaa Yaman San'aa keessatti argaman YouTube'ni tokko jirtutti gammachuun fayyaa nagaan naaf jiraadhu galatoo. Egaa wannan amma bifa kanaani hawara jechuudha istaandii adda baha. Ashama harka fuune hordoftoota fi daawwattoota chaayinaala marruu shoo kan taatan hundi keessanuu. Egaa akkuma beekamutti chaayinaalli marruu shoo qophiilee adda addaa isinii qopheessu ture. Ammaas qophiin teenya akkasumatti itti fufti. Garuu yeroo kana yeroo dhiyootti gaa ni dhufnaa dhiyoo tana isin jalaa bannee jirra. Nulleen barbaanne gaa'ee haa taatu garuu ni jirra jechumaa fi har'aan tana. Akkasumatti gaa har'aan tana qophii surprising qabadhee dhufee jira. Surprise marruu shoo godhame ni beeytan amma dura gaa ayyaan surprise godheetiin ture. Surprising an ayyaan godhe san irratti abdii wajjin waltee hedduu namni galatoonfachuu fedhu namni gaa naman galatoonfanne rabbiillee galatoonfatu jetti Oromoon beeyta. Kanaafuu saahiba kiyya qaalii kaniin hedduu kabajuu kaniin hedduu jaaladhu abdii hedduu takkanaaf galatoomi akkasumatti isaa fi Sayyid wal ta'uudhaani surprise san qopheessanii Sayyidis hedduu lafaatii guddaa kaameeraa maruudhaan nama qopheessuudhaan wajji lafaanii surprise ajaa'ibaa san godhanii haadha mana kiyyaa akkaan anachi jirutti naaf gammachiisanii hedduu galatoomaa naaf jiraadha. Isaan qofaa miti gaa isaan gaa mata duree uummata kanaa waan ta'aniif isaan dura galatoonfadhe maaliif isaaniin wal mari'adhe akkasumatti gaa uummata jaalatamaa yuutuubaroota Oromoo kan magaalaa Yaman San'aa keessatti argaman YouTube'ni tokko addunyaa tanarra jiru kan isaaniin hin qixxaanne walitti dhufanii dalaguudhaan wal kabajuudhaan waliif hojjechuudhaan odoo waliin tuffatiin gartee wal olkaasuudhaan hedduu takka wallaahi namni hundi isinirraa gammadee fakkeenya isinirraa fudhatanii galatoomaa nuuf jiraadhaadha. Surprise sanirratti gaa hedduu viidiyoo guyyaa duraa surprise sallaalee dhugaa rabbi anuun hin boo'e addunyaa tanarratti gaa ilmi namaa hanqooji jiraatu keessatti rakkoonis ni dhufti nama jidduu hamtuunis ni dhufti garuu ammoo namni kun waan irraa waluu hammeeffatu qabu jireenya addunyaa kun hanqa xiqqaa kana yoo jaalalaan dabarsinees bareedaadha. Jaalalaan dabarsine gizeen joogaa nu hundi garaan keenya qulqulluu gaariidha jechuu miti garuu ammoo if qulqulloomsinee gartee karaa gaarummaa deemuu qabna numa hundaa'uu gartee waan dandeenyurra wal gargaarre kanaafuu yuutuubaroota Oromoo kan magaalaa Yaman jirtan hedduu galatoomaa Sayyidii fi Abdii Raayisee galii isin hundi keessanuu silaagaa badhaasa taate wallaahi isin hundaaf dhufee isinii hire natti tola garuu badhaasni kiyya ammaa fanqaan as jiru kana kanumaan isinii badhaasa hedduu takkanaaf galatoomaadha. Akkasumatti gaa qophiin keenya har'aan tana namni gartee gizee waan takka baasee waan takkaatu isa seena. Rabbiitu gartee gizee ati asiin baaste rabbiin asiin si naqa an haadha mana kiyyaa gaa wanniin isii gartee surprise godheef maallaqa takkaa'u qabaadhee anta namarra jiraadheetiin wanniin an isii surprise itti godhe san ajaa'iba waan sitti ta'an an biiziin ture qoba qabdan jabuutiin ture YouTube kanarratti an dalagutti hin jiru baatii lamaaf waa takka waraabne isiidha ta dalagu jirtu maallaqa isiin daleede san gartee YouTube irra laffaatee fidde san naa ergii maallaqa sanitti naajamee hedduu rakkootiin jira naa ergiin jeeni doolaara 1000 takka akkasitti abditti kannitee akka naa ergu godhuu barbaadde anis wanneen akka abdii kannituu geessitu godheef akka abdiin gartee dahabaan bitee surprise godhuufi akkasitti odoo waa takka ittiin dhagayamin abbaa mana kiyyaatii yoo inni rakkate jechuun anis rakkadheettee maallaqa san doolaara 1000 fuutee abdii kannite akkasitti anis gaa isiin naa yaaduu san arkee yaadee fi akkasitti abdiin dahaba bitee surprise godhe gamanumaan ayyaa Muhammad haadha mana kiyyaa yeroo hedduu gaa pirankii addaatii namni gizee dalaguus anillee gizee dalaguun fuudha maarree fuudhuuf deema waan akkanaa jaanii dalaganii dhugaa rabbi namni gartee jaartiin gizee karaa milkaa'inaa nama dhiira takka karaa milkii achi oofuu eegalte yoo karra fuutu taate ati gad deemtaa hasaarte jechuudha. An abadan gaa an niyadheetuun beeku ayyaan irra nin fuudha garuu afaaniin numaan jaa anin fuudhaa aarsuu fi gizee afaaniin numaan jaa garuu ammoo kaniin fuudhuu nattuun fakkaatu maaliif naafisiin guddina keessa jira
ilmoon teenyallee bakka bareedduu dura nu jirti bakka guddina jirru kana irratti yoon hin fuudheette jiruu jeetan haaree diidee gad deebisuudha. Akkasiiti gaa'ii kana fakkaata gaa surprise kana irratti gaa dura yoo galtee ati surprise jaartii teetu yoo goote isiiniif si gooti wayii barsiista yoo jaartiin teen beekne jaarsi keetiis yoo beekne ati godhee isa barsiisa bifa kanaani gartee akkasitti wal gammachiistan jiruu tana keessatti waan haarii takka itti adeemtan jaalalti odumeetti jaalalti tun ni moofuuti jaalalti tun akka moofu inni gartee waan takka itti adeemtan akkana wal gammachiisaa yeroo takka akkana qalbii wal gammachiisaa gidee deemtu jaartiin teetis bootaa si qabaachaa dhufti atillee bootaa qabaachaa fi dhufta isinittiin dheereessu gaa akkasittiin an ayyaan surprise ayyaan godhe san irratti ayyaanis hedduu gammaddee namni hedduullee komentii jalatti hedduu gammaddanii jirtanii an waan xiqqaadhaan jaa'u surprise kuni ati mana kiyyaa na hojii laffaatee mana namaa hojjattee ammas yuutuuba kanaas na hojii hojjattee ilaarraan tana asiin geenyee waan kana godhuufiin an hedduu natti waan xiqqaadha odoo gartee qabaadhe kanaa oluu godhuufi yaadaniin qaba akkasumatti gaa isiif kana eegaan godhe booda safwaanoo maal arkatee wanni inni asiin baasee asiin isa seente maalii jettanii hedduun keessan ni yaadduutan takkaa'oo ni yaaddanii maal teettanii maal arkateettanii wallaahi waaniin an barbaadu gizeen gartee yeroo hunda viidiyoo waraabu vloogii jee biyya adda addaa deemee wayii waraaba gizeen jiru waan takkaa sammuu kiyya keessa dhufa telefoonaan waraabu ammaas kaameeraa guddaa kana qabadhee gizeen oromiyaa tana keessa deemu hedduu rakkoodha naman gammachiisu haalli garuu kaameeraa jira kaameeraa xiqqishaa akkuma bilbila irra xiqqaa gizee isa kana fayyadamtu kwaalitiin isaa guddaa kaameeraa kana badhaasa ga'an ayyaan eegaan godhe booda kaameeraan kun duraan kanaan jaame siifin erga obboleettii tiyyadaniin akkaan jaaladhu taniin akkaan kabaju kaameeraa kana bichaa miti waa hedduudhaan na cinaa dhaabbachaa turte wallaahi hedduu takka galatoomi wallaahi egaa obboleeyyan hojii dhalatanii qofaa miti hedduun si kabaje hedduun si jaaladhaan tala biyya kiyya taniin akkaan gartee wallaahi kabaju waan barbaade egaa addunyaa tanarratti yoo namaa ta'uu taate namni gartee yeroo ati gartee rakkoo jirtu san bikka ati gammachuu irraa qabdu san gizee akkasitti deemee tuqe wallaahi hedduu takka gartee gammachuun si dhageemti bikka yaadaan an qabu sanii deemtee bikkaan an irruudhaa ifin jiru san deemtee gizee naa buutte hedduu takka na gammachiiste obboleettii tiyyaa UK irraa hedduu takka naaf galatoomii maqaasiillee silaaniin hima garuu maqaasii akkaan hin himne waan barbaaddu jecha hedduu takka naaf galatoomii atilleen siifi abbaan mana atilleen si hojjiti himee akkasitti waan naa bitte cinatti waan kana yoo isaaf godhe ni bareeda jeenillee waan gamasaatti hidee waan kana naa godhe wallaahi galata guddaa na biraa qabdanii hedduu galatoomaa isiniin jaa kana gaa angaafa duraatii waan kana gartee akka gartee naa bitamu himamee ture wanni kun eega bitamees ture taa'u jira garuu rabbiin amriin rabbii gaa jajjabdu dhaamiin akka feete qabdi gizeen an ayyaan surprise godhe wanni kun achi carraan ka'ee dhufe maali jechuun keessan oolu surprise kana wajji laalla jeetiin daawwattoota kiyyaan malee hin banu jee ashagee jira hunnoo akkuma dadachee kana jira surprise kun tokko kana kana lamaan jechuudha kohana haaba namuu warreettan harka dhaadhaa channel kana like share subscribe godhuudhaan maatii ta'a warri maatii hin ta'ini waan kana wajjibannaa jechuu surprise kana dura kana raayine eegala ani isin banne wallaahi akka dhufetti hin banne garuu ammoo waan ta'e kanumaan beeku ammoo keessa isaa banee ilaalle waan akkamii banee ilaalle ammoo wajji ilaalla surprise from UK, United Kingdom, magaalaa Ingiliizi irraa dhufe. Naasirri isaatu jajjaba.
istaandiidha. Fattiyaanuus ni banna. GoPro'tiin kaameeraa eega beebaati sadii afur deemuu jira ammaan tana kaameeraa kun hedduu kaameeraa bareedaadha aarii ammaas walumaan bannagaa bismillah. Salah, no charge saati honi. Waan inni qabu hundaa isin garsiisa. Kana kaameeraa GoPro jechuun gaa YouTuber eega taateefu kaameeraa barbaachisaa YouTuber tokko vlog ittiin dalaguu fi warri gaa biyya kana dhaqii Arsii dhaqii Jimma dhaqii Maarree dhaqii Baalee dhaqii Harargee dhaqii naan jechaa turtan amma dura waan taa'u jiruufi jira honnoo amma kana jechuu GoProon kunis dhagaa isaati. Kun ammoo waan kaameeraa irra seenu asirra taa'a. Akka kaameeraa irra seenu hanqa sadeessinu. Silaagaa kanaan fayyadamtaa wanni ifiifuu hunda isaa qaba jechuudha. Guutuu isaa qaba. Maanuwaalli isaatiis honnoo. Akkaataan itti fayyadamtu asirraa ilaallatta. Kana gootee kanaasi. Egaa honnoo amma bifa kanaani waraabama jechuudha. Istaandii adda baha ni dheerata yoo barbaadde. Miidiyaalee jechuun kanatti bishaan keessa hunda fuudhaa hedduu kaameeraa ajaa'ibaati kaameeraa YouTuberaaf hedduu barbaachisu annaa. Alas akkana jechuudha. Makiinaa keessaayis bishaan keessaas neexxee waraabuu dandeessa. Akkasigaa galatooma waan nu daawwattanii fi obboleettiyaas galatoomi yuutuubni chaayinaa namarruu shawgaa mogoota yuutuuba vloogii ajaa'ibaa isinii dalagu duraan dursee naannoo Oromiyaa keessa biyya keenya keessa waraabee sanboota biyya adda addaa akkaan deemu waada isiniif hin galan biyya biraallee ni deema biyyoota Afrikaa keessaas biyya takka ni deemna biyyoota Arabaatis biyya akka Dubaay biyya akka Qatar biyyoota gurguddatan biyya akka Suudiin barbaannu biyya ilmaan Oromoo infeen biyya ilmaan Oromoo fiitu biyya ilmaan Oromootiif gaarii biyya gartee nagaa deemnee ni waraabna. Inshaallah vloogii ajaa'ibaa. Suudiin siin dhuftu bara. Aawo Suudiin barbaannu. Vloogii ajaa'ibaati wala garaama booda. Inshaallah. Obboleettii tiyyaa ammallee gaara deebi'ee UK irra wallahi kanaa miti kun waan xiqqaadha. Kana daranii waa hedduu naa guutee jirti. Na cinaa dhaabbachuudhaaf yuutuubara cimaa akkaan ta'e argamu. Wallahi hedduu takka na gargaartee jirti ammaas obboleettii tiyyaa. Akkaan jee gaayisii yaa wallahi galatoonfadhuun qabu wallahi galatoomii rabbiin bika irraa baaste guddoo dachaan siifaa kannu ilmaan kee keessa barakaa waan daleetu keessa barakaa duniyaa fi akhiraa gammachuun addunyaa irratti qabeenyaa fi bilisummaa akhiratti jannataan si haqananiisuun jaa wallahi hedduu takkanaaf galatoomii hedduun sirraa gammadee jira gammachuuti yaan qala jeeniin kaameraa kun eega dhufe maantana guyyaa torbaan guyyaa kudhan ga'ee jira viidiyoo anumaatu waraabini malee naaf hin mijoone
guyyaa dura dhufe san faa samiin tuquugee gammachuu keessa wallahi hedduu sirraa gammadee jira inshallah anis inshallah gammachuu waan itti naa goote kana nama gartee waasii godhuufillee miti garuu ammoo nama gartee galata namaa beeku namni galata namaa beeku nama galata rabbiitillee beeku hedduu galatoomii nama galata namaa beeku naa godhu wallahi hedduu takka galatoomii siin jaaladha siin kabaja bikka jirtutti gammachuun fayyaa nagayaan naaf jiraadhu galatoomii